Ana sigaaraa harkatti argitee? Hin argine. Ishi afaan kee qabu. Anuma amaluma naati. Amala. Ati amala jiraatta moo jireenya jiraatta? Piraantisii No, no, practice miti wal dhaggeeffadhu. Prank jedhama. Maali prankiin? Nama fayyadamu fakkaataa hin jiru. Ani moo? Maal kooti irraa beeksisa? Nama fayyadamu fakkaata ammatti. Suusiin fakkaadha, suusanyaan fakkaadha. Fayyadamu. Maaliif? Hin barbaanne kaa? Akkam jirtu hordoftoota keenya, nagaa keessanii? Bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jecha, akkuma beekamu kan dura prankii babbareedaa isiniif dhiyeessaa turreerra. Amma immoo prankii bifa haaraadhaan isiniif finnee dhufaa jirra. Innis maal ture? Kunoo sigaaraatuun harkaraa sigaaraa kana deemee tan namootaanii naa qabsiisaan jedhaanii, namni kun sigaaraa kana hin xuuxinii, dhiibbaa sirratti fidaa, somba kee miidhaa jedhee na gorsamu naa qabsiisa jedhu adda baafanna. Yoo kan naa qabsiisu ta'e, maaf naa qabsiistaa, maaf abidda naa qabsiista jedheeni itti dheekkama. Yoo immoo kan inni na gorsu ta'e immoo nama gaariidha jechuudha. Amma nama gaarii nama gorsuu fi nama hamaa adda baafannaa jechuudha. Kanaaf prankii kanaan akkatti gammaddan, akkatti bohaartan abdii guddaan qaba. Kun bareedaa ta'a jedheen abdadha. Hagarumaatti nu faana tura. Yaada yoo qabaattan commentii barreessaa. Channelii kanaaf warroonni haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Nu faana tura. Eessa deemaa jirtu, Faasil? Eessa deemaa jirtu? Maaliif? Waa isin gaafachuu barbaade. Abiddi isin hirkara? Abiddi. Abiddi? Eh. Lakki. Haa, sigaaraa qabsiifachuu barbaade. Lakki, na abidda qabu. Eh? Hin qabu. Hin fayyadamtanii? Lakki. Maaliif? Fayyadamu. Maaliif? Hin barbaanne kaa? Baay'ee rakkoo, yoo fayyadamte isiniin kenna, kana naa qabsiisaa bari. Lakki, hin qabu. Saabuun barbaada jira. Dhuguma hin qabu kaa? Maaliif? Maali, kibriitii hin qabu? Laaterii ho'i. Hin qabu. Hundaan nama xiqqaa jechuudha. Haa ta'u ishee galatamaa. Sigaaraa kana naa qabsiisaa. Eh? Naan qabsiistan? Eh? Atuu dhiisii. Saabuu moo? Asirratti hin danda'amu. Maaf hin danda'amu? Maaf dhiisette dhiqa? Atuu dhiisii, siin fayyadu. Faayidaa hin qabu. Maal ta'u naa qabsiiste? Anni abidda baata siin jedhamu siin. Fayyadamtooti? Sigaaraan harkatti argite moo akkamitti isaa harka? Sun yoo sirkaraa naa qabsiistaa? Akka hin qabsiisuun siin jedhe. Harka abidda baata siin jedhamu. Jedhanii miti. Chuun Eh? mana itti fakkaate bakka akkasuma. Natti fakkaate? Eh. Nama sigaaraa tuutu sitti fakkaata? Fakkaata osoo hin taane Eh? maybe maaltu beekama. Maybe maan. Jechuun amma namni baay'een hin dhossamma bakkeetti isaa. Ana sigaaraan harkatti argite. Hin argine. Ishi afaan kee qabu. Hin argine. Ishi afaan kee qabu. Bakka. Isin qabattee innaa hin qabattee inni istoon. Bakka afaan kee qabi. Waan hundaafuu galatoom, ishii prankii ture. Anis sigaaraan saabuu waan ta'e itti ilaaluu kani kaameeraa jira achi keessa. Maal beekta? Anaanitti intini goota moo? No. Prankii jedhama waan ta'eef. Piraantisii. No, practice miti, wal dhaggeeffadhu ati. Prankii jedhama. Maali prankiin? Maali prankiin? Prankii jechuun maali? Amma sigaaraan kuni nama hin fayyadu. Duuti naa qabsiiste ammati waan sirrii hin goone hin jedhu. Maallaa gochuu. Garuu sin fayyadu jechuun kee anaaf waan sirrii miti, barnoota qaba wantichi. Barumsaaf hojjenna. Sin fayyadu saabinnaan jette beni yaada fudhatamaadha kun. Ammatti hin deeggaramta Naa wanticha irratti. qabsiisi. Tokko tokko immoo maanni fuudhee si qabsiisan. Hin qabu, sitti dhiisisiin jedhe, bakka kana caala. Waa'ee kanaatiif intini. Garam deemaa jirtu? Abiddi sirkara? Abiddi sirkara? Maalini? Abiddi sirkara? Lakki. Hin jiru. Abidda jumaan. Abidda sigaaraa hin jiru. Abidda Maali maali? Maanne. Waayee dhaabaddeesh maannati yoonaa qabsiiste. Maal? Fideesh qabsiifadhee sii kenna. Hin jiru. Maaf hin jiru? Suusii sitti fakkaate? Maanni isaaf doo beekamaadha. Dhugaa. Dhugaan bara. Yemirri. Gorsuu keetiin egaa halkan halkan manatti saabde, amma kan saabde jechuudha. Maata yoo koo hin saabde, tokkoon fidee si dhammaan yoo si saabde. Hin qabu malee, maal hin saabu malee. Eeshi fidamman mana isaa mana qabsiifadha. Hin qabu. Simbi tokko isaa kibbee jira. Eh? Simbi tokko isaa Naa kibbee. bitta? Kirbiitii? Eh. Naa bitta. Eh? Qoree hin qabu, waan hin qabaatinitti hin qaba siin jedhu. Eeshi naa bitta, eeshi bannaa. Moo eessuus gaara qaba, garuu kirbiitiin na bitta. Mana biraa kun kee qabsiisee bira. Eh? Qabsiisee wala isaa eege. Qabsiisi bitti. Watti nan. Eh? Nan daawwatti. Naa qabsiista? Maal sodaata watti? Eh? Sodaata Eh, nan sodaadha. Manni ijoolleen neen. Tureefan jalqaba la. Naa qabsiista? Laa. Laaki, naa qabsiisi kottees. Naa qabsiisi, yoo irraa saabi kottee yoo barbaadde. Kan biraan jira. Amaan saabu. Eh? Keessa. Abiddi sirkara. Abiddi sirkara. Maalitti? Abiddi. Abiddi? Maali? Sigaaraa naa qabsiise deema. Eh? Eessa? Abiddina laatini sirkan jiru, abiddina hin ta'u. Eh? Maali? Maaliif? Eh? Hin qabu ani. Hin fayyadamtu? Maaf hin fayyadamtu? Maaliif fayyadamu? Sun nama fayyadamu fakkaataa hin jiru. Ani moo? Eh? Maal kooti irraa beeksisa? Eh? Maal koo irraa beeksisa? Maal korraa beeksisaa? Eh? Takkaan fayyadamne gara. Lakkee abbi? Dhugaa Dhugaa rabbi? akkamitti? Maaliif hin fayyadaman? Maal ta'e fayyadamte? Jireenyi koo gubina maal ta'e si jala. Fayyadamesh. Qormaata wayii jiru. Eh? Eh? Adaraa eegina irraa dhiqe. Maal hin fayyadamtu? Fayyadamte? Dhugaa waaqa fayyadamees hin beeku hin fayyadamus. Maaliif? Hin fayyadamta? Maal nama fayyadamta? Maaliif? Warra rakkoo qabna. Hin fayyadamtu sigaara. Ija laala. Maal nyaataa? Maaliif eshi keeziin isaa? Eh? Maal ta'e fayyadamtu? Maaliif hin fayyadama? Dirqama qabamu? Aaruu aarsuu wayii? Eh? Naarsitu aarsi. Itti boqoddu bakka si gammachiisa. Ishi sima waan qabu. Dura dhaabadhu mee. Rifatta dhaabadhu. Maal tokko waan si gaadhe. Maal hin rifattu? Abdii sikkara? Abdii sikkara? Abdii sikkara? Abidda. Abidda akka. Yaa qabsiisa si gaadhe. Kee lakki lakki. Eh? Fayyadamtu? Fayyadamu. Akkasumatti hin fayyadamu. Gareen naa qabsi rakkoo fidesh kaasi galagalee qabsi faddeessii kennu. Lakki hin qabu rabbi rabbi hin qabu. Maaf hin qabdu? Maal fayyadamtu? Eh? Fayyadamtu? Nan fayyadama jechuun hin qabu qabu. Isin hirkara? Abiddi isin hirkara? Maal inni abiddi? Sigaaraa naa qabsiistu? Eh? Maaliif? Barataadha. Laayitariin hin qabdu? Lakki hin qabu. Kibriiti? Sirkaa? Sirkaa? Kibiriitiin baannu. Maaliif? Maaliif baannee deemna ree? Maanni yoo naa qabsiiste? Hin baannu kaa obboleessi. Dhugaan baa hin baannu. Sabakkee ta'eefi? Okay, ati koo as keessa teenya hojjenna seete? Lakki lakki. No, fayyadamtu sigaaraati. Lakki lakki. Maaliif? Maaliif sigaaraan fayyadaman? Sun naa fayyadamu fakkaata ammatti. Suusiin fakkaata, suusanyaan fakkaata. Sun dhaqaa jiranii dargaggoo ijoolleen fayyadamu waan ta'eef. Maaliif fayyadamte? Hin fayyadamu kan barbaanne. Maaliif? Kana labsaa jirta moo? Maal suuta siin jedhee naa qabsiisin siin jedhanii? Maaliif hin fayyadamtu jette? Maali akkamidha maal jechuudha? Isti maa amma dhuga maaliif fayyadamtu sigaaraa kun? Maaliif hin fayyadama? Maaliif hin fayyadamtu? Maaliif fayyadama? Biyyi maal fayyadamu? Inni ikkoo faayidaa isaa ofiisaa isa fayyadaa hin fayyadama. Anaanis immoo ani immoo na fayyadaa hin dhiise. Eh? Ani immoo na fayyadaa hin dhiise. Tu si fayyaduu dhiisteet? Dhiisuun koo na fayyada. Dhiisuu keessi fayyada. Saabuun kee hoo? Inni immoo na fayyada. Anaan na fayyadu. Isti dhiibbaa maaliif sirraan ga'a? Anaan na fayyadu siin fayyaduu danda'a. Miti wanti inni si miidhu maali? Namatti ni himamu. Eh? Maaf hin himtu akka inni dhiisun gootu ati shan saabuun akka inni dhiisun gootu akka itti dhiisetti yoo dhiise marra koo qabu. Beektaa yoo fayyadamtaati immoo maaliidhaan itti Beektaa? Maalan beeka? faayidaa isaa beektati. Faayidaa qabaa kun? Maaliin beekaree? Anaaf hin qabu. Eh? Anaaf hin Eega siif hin qabaanne anaaf akkamitti qabaatare? qabu. Eega siif hin qabaanne anaaf akkamitti qabaate? Maal situ beeka kaa waan fayyadamtuufi? Nama dhibda abbooti. Waan fayyadamtuufi situ beeka. Ani immoo anaan immoo nan fayyadu. Siin immoo fayyaduu danda'a. Kanaaf dirqama fayyadamti. Kanaaf immoo hin fayyadamin siin jechuu hin danda'u. Maaliif faayidaa isaa ija beektu? Faayidaa maalii qaba ammas gaara? Anaan beeku. Anaan na fayyadu. Faayidaan qabu? Hin qabu ni? Anaaf hin qabu. Siif hin beeku. Siif qabaachuu. Eenyuuf iyyuu sigaaraan faayidaan qabu? Ishi maaliif fayyadamtan? Eh? Maaliif Hin fayyadamtan? fayyadametti nan gorsitu amma ati fayyadame garuu hin fayyadamu yeroo jettu amma ofii fayyaa taatee nan dhukkuba keessa naga shummini anaan somba koo fituuf. Miti amma kee gaa sombi kee nagaadhaan koomoon gubata jechuudha. Elaame kibiratii warra. An kee kaanni kee nagaadhaan koomoon bada jechuudha. Maaf ofii qofa jiraatta? Maaf namaaf waan gaarii hin dabarsitu? Yeroo kana jettu yeroo gorsaatu naaf hin kennamne saayitii kanatti. Yeroo gorsaa osoo hin taane gorsi sin gorsi gaafa deemni ati iyyuu hin xuuxinii siif gaarii miti yamma naan jechuu manna ati xuuxi garuu Maaliif hin akkas xuuxi. jedha mirga namaatti maaliif bu'a? Ati Miti koo an barbaade yoomiyyuu fayyadamte. taanati wanti namni godhu sun abbicha miidha taanaan irraa dhowwuuf godhi malee dhowwi malee hin dirqisiisin ammati na dirqisiisi dhiisi naan jechuu miti garuu akka nan fayyadu qofa natti himteennaa ati nama sirriidha jechuudha. Inni sirriidha. Garuu ati akka miidhamu tu beektoo miidhamu dhimma isaati maaf maal ta'a yoonaan miti obboleessa kee miti akkam baduu barbaadda Haa ta'u obboleessa akka sombi koo dhumuu barbaadda akka dhukkubsadhu barbaadda akka inni umurii gabaabadhu barbaadda akka ilkaanni koo badu. Malo? Abidda. Abidda? Abidda maal gootan? Sigaaraa isaa. Karaa sigaaraa na agarsiisa. Abidda namni akkamitti baatee jiru? Sigaaraa waan hin xunneef sitti naa baadhee hin deemu. Fayyadamtoo sigaaraa. Sigaaraa moo? Sigaaraa maal fayyadamu? Maal faayidaa isaatti? Faayidaa sanatti hin jiru. Faayidaa isaa moo? Faayidaa isaa koo haasaa. Waayis na jajjadha. Faayidaa isaa natti himtee nu fayyadamuu danda'a. Miidhaa sanatti himatan faayidaa sitti hima. Jechuun amma gaafa faayidaa sanatti himtan immoo irratti hundaa'ee sitti himuu danda'a. Anuma amaluma naati. Amala. Ati amala jiraatta moo jireenya jiraatta? Amala jiraatta moo jireenya jiraatta? Eebba isi. Tun jireenyuma keessa ragaa wantichi. Amma tishi kana maarsii godhama miriindaan. Mirindaa immoo? Mirindaa immoo fakkeenyaaf yoo itti naaf yoo barbaadde fayyummaa koof faayidaa qaba. Fayyummaa kee faayidaa qaba. Faayidaa qaba. Garuu wanta kun faayidaa isaa qaba. For example, maal? Aaruu irraa aarsuu wayya sadan tokko beektaa. Kun maal? Gaafa ijaara baay'ee tolaa kana irratti arguu dandeessaa jechuudha. Fayyadamtu. Asirratti agarsiisa. Garuu waan fayyadamtu fakkaata. Ijaarama? Kamitti gadi? Kamittiin? Inni dargaggeessi gaaraa fayyadama kan bara kana. Fayyadamtu ati? Atuun tuutu. Ammoo kamti barti? Bakka. Tuutuun maaliin beektu? Bakka Kamta kanaa ta'uu qabaan waan hin fayyadamne. Akka kanaa ta'uu qabu godhooti. Jemmer itti kana tuutuun kanaaf faayidaa mata. Tuutuun isa tokko faayidaa siin qabu. Akka laalcha kootti akka beekamaatti jechuudha. Kaarboon daayooksaayidii keessatti fudhannu osoo taane keessaa baasna. Kana garuu kaarboon daayooksaayidii keessatti galchu jechuun bakka faallaa uumaa deemuu jechuudha indirect. Ammanta kanaaf hin tuutin jetteeti. Kanaaf hin tuutin siin jedhama. Ani garuu hin tuuttaa bara. Ay, anumaan tuutu yaada kee baruufanii kaameraa. Anis hin saabu. Galata.